እወድሻለሁ፣ ግን ለዚህን ያክል ውሸት እሺ፣ ዩቱብ ላይ ዋሽ ዋሸሽ አይደለም፣ እኔንም አትዋሽ። በቃም ልክ መመለስ የማትችይው ነገር ካለ እስካሁን እንደምታደርጊው ድምፅሽን አጥፍተሽ ዝም አትመልሽ። በቃ ጸጥ በይ። Welcome Sumayyaa, baga nagaan dhufte. Egaa kabajamtoota hordoftoota koo, guyyaa dheengaddaa Hawwaan Sumayyaa maallaqaan jijjiiraa jirti. Yoon ani isiniin jedhu kijibdu, sobdu, in sobda, soba kee Hawwaa King jechaanii turtanii jechuudha. Hawwaa King, Hawwaa King jechaanii turtan. Koomentii koo jalatti namoonni baay'een akkas jechaatii turtan. Hee, amma dhaggeeffattanii viidiyoo Sumayyaa. Viidiyoo Sumayyaa dhaggeeffattanii amma. Ani Hawwaanii Sumayyaa dabarsitee kennaa jirti. Sumayyaa gurgurataa jirti. Maallaqaan jijjiirrataa jirti. Yoon isiniin jedhu hin sobdaa naan jettanii turtan jechuudha. Ani waan ifa jirtu waan ifa jirtuun dubbadha jechuudha. Ani Sumayyaa fi Sayidoon walitti deebi'anii raawwatanii ilmoo isaanii waliin hoo guddifatan hin jibbu. Garuu karaa haqaatiin jechuudha. Karaa haqaatiin dhugaa jirtu waliif baasanii, karaa haqaatiin gaafa isaan walitti deebi'anii ilmoo isaanii waliin guddifatan nan gammada. Garuu immoo hiriyyaa fakkaataa akka waan ishiidhaa ooganii fakkaatanii ishii dugda duuba deebi'anii innaa nyaatan. Ishii dugda duuba deebi'anii Seedoodhafis ooganii miti jarri kun. Sumayyaadhafis ooganii miti. Lachan isaaniiyyuu faayidaa mataa isaanii barbaadaniiti jechuudha. Nagaan isiniif haa ta'u, nagaan daganne. Akkam ooltan, akkam jirtu, fayyaa qabdanii kabajamtoota hordoftoota koo? Ani nagaan qaba, galata Rabbii. Isinis akka nagaa qabdan abdiin qaba. Rabbiin Jibraayii bakka jirtanitti nageenyi Rabbii isiniif haa baay'atu hunduma keessaniifuu. Maarree kabajamtoota hordoftoota koo, akkuma sagalee jalqaba irratti dhaggeeffattan, akkasuma immoo namoonni mana Sumayyaa dhaqxanii raawwattanii viidiyoo ishii jalqabaa kaastanii hanga dhumaatti dhaggeeffattan dhugaa kan koo naaf bartu jechuudha. Namoonni baay'een keessan hin sobdaa, hin kijibdaa naan jechaa turtan. Abadan, ani hin sobne. Dhugaadhuma jirtuun dubbadhe jechuudha. Sumayyaan maal jette? Viidiyoo kana cirraashuu viidiyoo kaasanii jette. Viidiyoo kaasanii raawwatanii keessaa mummuranii raawwatanii deebisanii poosti godhanii. Isa keessattuu viidiyoo namni keessaa kutee kutee naa ergee, Sumayyaa Sayidoon gaafa isaan intalittii waamanii fidanii maallaqa Hawwaadha intalittiin kennite jechuudha. Akka waan intala Sayidoodhaaf deessee fakkeessanii intalittii sana fidanii maallaqa Hawwaadha kennaaf hin turre intalli. Intalittii gaafa viidiyoo sana waraaban akka Sayidoon viidiyoo waraabaa jiru, kaameraa dugda duuba Sayidoon akka jiru viidiyoo kutanii naaf erganii. Viidiyoo deebisee poosti godhe, keessaa mummuree raawwatee poosti godhe deebisee. Hawwaadhaan immoo hojiin ati hojjetaa jirtu kun himan sagalee ishii waraabdee turte, akkuma dhaggeeffadhaa dhaqaatii viidiyoo ishiirra. Sagalee ishii waraabdee turte. Hawwaa, hojiin ati hojjetaa jirtu kun maalidha? Maal inni wanti ani argaa jiru kuni? Maal hojjetaati jirta? Maal gochaati jirta? Ani hiriyaa kooti jedhee raawwattee tana si amaneetiniin. Ani immoo waa naa godhiyyuu siin hin jenne. Ani namoota baay'een qaba nama na gargaaru. Hiriyoota baay'een qaba nama na gargaaru. Andee Abashaa keessa darbeeti faranjoonni iyyuu hedduutu jira. Araboonni hedduutu jira kan na gargaaranii. Ani yooman kana na gargaari siin jedhe? Garuu waan kana gaafan ani waan kana keessa seenii wanta kana na gargaari jedheellee wantoota tokko tokko yoo sitti dubbadhe, ani waan kana keessa hin galu naan jetteen turre. Amma hoo akkamittiin waan kana keessa galte jedheen gaafan gaafadhuuni deebii kana naaf deebiste jettee raawwatte sagalee ishii waraabdeetii jirti jechuudha. Mana ishii dhaqaatii dhaggeeffadhaa. Warri hin dhaggeeffatin dhaqaatii dhaggeeffadhaa jechuudha. Hiriyyaadha jettee raawwattee hiriyyaan dugda duuba nama deebitee garagashitee raawwattee foon namaa foon keessa dabartee lafee namaa caccabsitee nyaattutu jira jechuudha. Salaamiin erga gaafa achi deemteetiyyuu na dubbisaatii hin jirtu. Hin jirtu jechuudha fi silkiin ishii hojjetaatii jira. Hin jirtu jechuuf jechuun gara onlaayinii irra hin jirtu, silkii ishee harkaa fuudhamee, siimii isheetu cufamee badee jechuudha fi onlaayinii irra hin jirti. Hojjetaatii jira. Gin sagalee koos naa deebisaa hin jirtu. Na dubbisaallee hin jirtu. Hawwaan mataan ishee jette, hawwaan mataan ishee viidiyoo asii hojjettee poosti gooti. Gin yommuu ani sagalee qabuuf sagalee koo dhaggeeffattee callisti. Ammayyuu deebii kana kan akka ishiin akka naa deebistu ishiidhaa godhe maalidha? Viidiyoo sanarraa kutamee gaafa natti ergamuun kuni maali jennaan inni na tabaabbarii naan jedhi. Ila argitani, na tabaabbarii naan jedhi. Maal jedhama kuni qoy maal jedhaman jedhe bara. Ani maal jedhamaan jedhe. Amma namoonni baay'een keessan in kijibda jettan. In kijibdaa kijibduudhaati. In sobdaa soba kana dhiisi. Macheem waachaa laaqa. Hin sobu dhugaadhuma jirtuun dubbadha jechuudha. Waan isin garramu keessaa jechuudha. Ani viidiyoo sana dhaggeeffadhee xumureetiin hin jira. Maaliifin gaafa sana hawwaan Sumayyaa maallaqaan jijjiirrataa jirti. Maallaqatti jijjiiraa jirti. Jedhee wanti ani dubbadheef maalidhaafi waan kana arkeefani jechuudha. Dhugaa jirtu kunoo bartanii jirtu hundi keessan. Dhugaa jirtu warri hin kijibda hin sobda naan jettan sun dhugaa jirtu bartanii jirtu jechuudha. Waanuma dhugaa jirtun waanuma jirtun dubbadhe malee hin kijibnes omaa ittiin daballes omaa irraa hin hir'isnes. Hindamu gadi baasee hin dubbanne. Akka dugda duubaa inni action minaamin akkas akkas jedhi minaamin isa jedhamee dubbatamee hin dubbanne. Sini galte walii galanii raawwatanii iddoo tokko taa'anii viidiyoo bakka tokko taa'anii raawwatanii waraabaa turtanii jetteen qaama kun akkuma dhageenyetti bakka tokko seessanii raawwattanii viidiyoo waraabaa turtanii. Ana doobsitu moo of doobsitu? Diraamaa hojjetaa jirtu. Mana ana diraamaa noo saruuf jechaa ni jirti. Diraamaa maaliiti kan isin hojjetaa jirtanii? Ani jalqabumarraa kaasee gaafa isheen salaamiin bilbiltee fi ani salaamin wajjinis wal quba akkasiin qabaachuu danda'u. ታሪ አይታወቅም። እንደዚህ እንደዛ እናረጋለን። በቃ የሆነ ሱመያ የሆነ ነገር ትሆናለች፣ የሆነ የሆነ ነገር ትላለች ብሎ በቃ የሆነ ነገር በቃ እነሱ የሆነ ነገር አስቦ ሆናል። waan tokko ሀሳበኒ ta'uu danda'a jechuudha. እኛ የምናውቀው ነገር ምንም የለም። Isuma dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Nuti wanti nuti beeknu tokkollee hin jirtu. Asirratti hin argina. Sumayyaan isa cannaqamtu argina. Sa'idoon isa cannaqamu argina. Isa asiif achi bukeeffamu argina. Malee isaan achitti ajandaan dugda isaanii duuba jiru. Ajandaan isaan qopheessanii jiran. Diraamaa isaan nuti nurratti hojjechuudhaaf qopheessanii jiran nuti irraan beeknu jechuudha. Isuma dhugaa dubbachuudha. Nuti irraan beeknu. Tarii ይሄ ነገር ድራማ ይሆናል አይታወቅም። Diraamaa ta'uu danda'a jechuudha. Akkasuma yaan jettutti ምን አይነት ድራማ ነው የምትሰሩት jechaan jirti jechuudha. Diraamaa akkamiiti kan isin hojjetaatii jirtani? Annaa ani kana booda jette Sumayyaa. Ani kana booda hin barbaadu bakka mucichumayyuu barbaaddee dhiigumayyuu ni ilaalchisini. Hin barbaadu natti hafu. Kana booda immoo ani nikaa kee yoon ofirraa qabaadheeti nikaadhuma kee yoon ofirraa qabaadhe haadha manaa kootiyyuu jettee nan eegine. Ilmoo kee barbaadda yoo taate immoo ani ilmoo kee sin dhoowwu dhuftee ilaaluu dandeessa bakka barbaaddetti garuu mana jireenya kan koo sitti hin argisiisu. Macheen mana ijaarradheeti miti kanan jiru kireeffadheetiin hin jira tarii xirxaareedhuma xirxaareedhuma mana kan koo iddoo kana kan jedhamu dhageessee yoo taate xarxaareedhuma tara shakkiteetu iyyuu bakka kana bakka sani kan jedhamu taate atattamattiin mana sana jijjiirradha. Macheen mana kun argisiisu jetteeti. Yoomumayyuu yoomumayyuu mana koo arkuu hin dandeessu. Garuu ilmoo kee laaluu dandeessa. Kana hundumaa kan fide maanni diraamaa isaan hojjetan jechuudha. Mucaan nagaadhuma fayyaadhaan bakka waan jiru haxxaarra'aatii sirreessatii ilmoo kan keessin argita. Yoommoo waan nuuf walitti nu deebise walitti deebinee raawwanne waliin jiraannaa jechaan itti turte. So kana hundumaa kan godhaa jiru eenyudha? Hiriyaa isiitiif hawwaa tabiyyee sanaa fi dammoo ayyuu ምናምን jetti. Ayyuu kan ballaxxe taate barate. Ayyuudhaan kan dachaa lama deebitu, ayyuudhaan kan dachaa 15 deebitu taate barate. Ayyuun kaan ikkoo bakka ishiin itti cittee raawwattee jaalladhe jettee maraattee miidiyaatti baatee amansiifattee fuute jechuudha ishiin. ግን ati waan ati godhaa jirtu kunoo እንደው shame እንኳን አይዝሽም እንዴ? Shame numti sin qabu jechuudha. Shame numti sin qabu innaa maqaadhuma ayyuu dhooftuyyuu shameis sin qabu. Ofii keetii akkana hojjetaa, ofii keetii akkana godhaa jechuudha. Maal barbaaddeeti ati qoy? Maal ani እንጃ ምን አስባ እንደሆነ እኔ ምንም አልገባኝም። Akkasii kabajamtoota hordoftoota koo kunoo dhugaa jirtu bara hundi keessan jechuudha hin kijibdanaan hin jedhinaati dhugaa jirtu baraadha. Namoonni haaraan akka carraa ta'e gara chaanala kanaa dhuftan subscribe gochuudhaan maatii keenya ta'a. Maatii koo taatanii warri jirtan immoo like like gochuudhaan na jajjabeessaa. Kan hunda waan gootaniif galatooma. Hanga waan biraa qabannee dhufnutti turtii gaarii isiniif hawwina.